Ashama harka fuunee kabajamtootaaf jaalatamtoota hordoftoota billootuuf akkam nagaa keessanii anis nagaa kootii galata rabbi. Egaa akkuma beekamu billootuuf barumsa garaagaraa qabachuudhaan egaa kan yeroo hunda isin bira dhufu har'as barumsa tokko waan isin fayyada jedhee yaadu tokko anas yeroo dheeraadhaaf sammuu koo cinqaa ture garuu ergan baree jee isinis akka barattaniif murteesse. Kanaaf waan an beeku hunda akka bartaniif anis isin gargaara warri beeytanii immoo warri hin beeyne share walii godhaa like YouTube keenya subscribe godhaa barumsi haaroo inni nuti isiniif gadhiifnu bifa salphaan isin bira ga'uu danda'a jechuudha. Kanaaf har'a immoo maaliin qabadhee isinii dhufe viidiyoolee jechuudha. Viidiyoo barbaadan viidiyoo dheeraa fakkeenyaaf amma Facebook irratti viidiyoo dheeraa tokko daqiiqaa 5 ol yoo guddate haala neetworkii naannoo keenyaatiin wal qabate Facebook irratti nuuf ba'uun ni rakkisaa jechuudha. Yoo shabakaan keenya da'iifate Facebook irra nuuf hin ba'u viidiyoo dheeraan bifa salphaadhaan akkamitti Facebook irra baasuu dandeenya. Bifa salphaadhaan viidiyoo galaarii keenya keessaa qabnuu fi akkasumas viidiyoo YouTube irra fakkeenyaaf amma YouTube irratti viidiyoo bareedaa tokko argine gabbuufachuu yoo hin dandeenye yoo immoo Facebook keenya jala share godhuu barbaanne akkamitti share goona waan jedhu qabadhee isiniif dhiyaadheen dhufe. Egaa hanga xumura qophii kiyyaatti yoo na faana turtan isteeppii aan isin barsiisu yoo na hordoftan isinis salphaatti viidiyoo YouTube keessaa qabdan akkasuma galaarii keessaa qabdan Facebook keessan jedhachuu viidiyoolee dhedheeraa neetworkiin keessan dadhabaa ta'uudhaa wajjin Facebook jala share godhuu hin dandeenye bifa salphaadhaan akkamitti akka share godhattan isinitti himaa na faana turaadhaan isinin jaa. Fakkeenyaaf mee YouTube haa dhaynu YouTube keessa seenne osoo YouTube gara barumsaatti hin deemne dura YouTube billootuuf argachuudhaaf maal godhuu isinirraa eegama. Egaa YouTube bira dhuftanii iddoo search jedhu kanarratti akkas jettanii barreessitan billootuuf search yeroo gootan billootuuf sadiitu isiniif dhufa. Sadeen keessaa isa mallattoo suuraa qabu kana jechuudha. Inni lama suuraan qabu isin ammoo ka suuraa qabu kana subscribe godhattanii mallattoo alaarmii sadeen isinii baaturraa jalqabarra kaayyattanii jechuudha. Egaa barumsa asirraa isiniif gadhiisu bifa salphaadhaan isin bira ga'uu danda'a jedhee yaada. Har'a isinis viidiyooleen asirraa isinii gadhiisu yeroo argitan share godhuu like godhuu hin dagatinaan isiniin jedha. Egaa garuma barumsa keenyatti isin dabarsa. Akkuma dura isiniif kaasuudhaaf yaalee barumsi keenyaarraa viidiyoolee dhedheeraa YouTube keessaa yookaan galaarii keessaa qabnu akkamittiin Facebook jala share goonaadha. Mee ani har'aaf YouTube jala akka itti share godhan isin garsiisa. YouTube irraa akka gara Facebookaatti itti dabarsinu isin garsiisa. Fakkeenyaaf warroonni viidiyoo keessan YouTube irraa gadhiiftanii qabdan gara Facebookaatti akkamitti share gootanii karaa lamaatu jira. Lamaan irraa har'a tokko isin barsiisa. Yoo fedhii qabaattan immoo yaada keessan laalee karaa isa lammataa fi galaarii keessaas akkamitti akka share Facebook jala goonu yoo barbaadan viidiyoo dhedheeraa isinitti argisiisa. Kun fedhii keessan haa ta'u koomentii jalatti yaada keessan naaf barreessaa. Har'aaf YouTube irraa akka itti dabarsinu isin garsiisa. YouTube irraa gara Facebook dabarsuudhaaf jalqaba YouTube bira dhufna. YouTube irraa erga dhufnee booda akkana bifa kanaan nuuf fidaa jechuudha viidiyoolee YouTubein qabu hunda. Fakkeenyaaf ammaan tana YouTube keessaa viidiyoo kiyya tokko Facebook jala share godhuu barbaada. Viidiyoo kiyya keessaa tokko laalee Facebook jala share godha. Fakkeenyaaf viidiyoo kana share godhuu barbaada. Viidiyoo kana share godhuu gizeen barbaade nin dalaysiisaa jechuudha. Jalqaba viidiyoo sana irratti gadhufe yeroo isin dalayde egaa billootu barumsa garaagaraa dhaabee yeroo takkaaf mallattoo kana ni agartan jedhee yaada. Iddoo share kana iddoo kana jechuudha ni xuyina jechuudha yeroo takka. Egas booda haala kanaan barreeffaman applicationota kana nuuf fida. Yoo kana isin hin finnes tarreetti gadoo jechuudha. Asirra gadoo barreeffamaan isinii fida. Garuu amma bifa kana waan naaf baaseef asirratti tuqadhaa jechuudhaan maantana copy link ka jedhu kana
jalqabaa kana jechuudha. Taree isin xumura irratti isinii fiduu danda'a. Ol harkiftanii barreeffama kana gamaa gamana ooftanii ilaaltanii ani amma kana tuqaa jechuudha. Jala kanatti koppaayid jiree jira. Ammaan tana maaliin godha yeroo tokko qofaaf tuqxan jechuudha. Egaa barreeffama koppii jedhu isiniif ol baase duubatti deebitanii feesbuuka keessan bira dhayitan. Feesbuuka keessan bira dhayitanii maal gootanii bakka waatti barreessan kana jechuudha. Fakkeenyaaf waan tokko sheer godhuudhaaf poostii godhuudhaaf yeroo barbaadde feesbuuka keessan bira dhayitanii bakka itti poostii waa godhan tana itti jalqabarraa tan ni agartan jedhee yaada. Bakka kana jechuudha. Bakka kana xooyxanii jechuudha. Erga xooyxanii booda harka keessaniin barreeffama what is on your mind bakka ittana bakka kana xooyxanii qaqqabdanii teessanii jechuudha harka keessanii. Haala kanaan mallattoo tan isiniif baasa. Post waan jedhu kana jechuudha. Ergaa inni paastii kana isiniif ol baase paastii kana yeroo takka xooyxanii jechuudha. Paastii kana yeroo takka gidee xooyxan koppii liinkii reefun tana koppii godhanne ta viidiyoo YouTube irraa san fidee asirratti ifii isaatiif isinii barreessaa jechuudha. Yoo barbaaddan irraa hayxanii yoo barbaaddan ammoo akkuma inni jirutti sheer gootanii jechuudha. Kun liinkii viidiyooti. Kun liinkii viidiyooti jechuudha. Egaa ammaan tanaan viidiyoon kun kiyya waan ta'eef irraa haquun barbaadu. Yoo barbaaddan ammoo asirratti barreeffama jechuudha. Asitti barreeffama itti dabaluu ni dandeessan. Asitti waan feetan jettanii waan viidiyoo san ibsu itti dabaluu ni dandeessan. Ammaan tana waan itti dabaluu hin barbaanneef poostuma godha jechuudha. Poostii gubbaa sana irratti ni mul'ata miti isiniif mul'ata jedhee yaada. Bakka kana jechuudha. Iddoo kana xooyxanii poostii gootanii jechuudha. Poostii ta'ee jira jechuudha. Kun ammaan tana viidiyoon sun feesbuuka kiyya jalatti poostii ta'ee jira jechuudha. Akkuma agartan kun yuutuubii irratti reefu amma sekondii tokko osoo hin dhaabbatiin sheer ta'e jechuudha. Kanaaf isinillee akkasitti fayyadamaan isin jedha. Liinkii qofa koppii godhattanii feesbuuka jala dhuftanii haaluma amma isin barsiise kanaan poostii godhuu ni dandeessan jedhee yaada. Maarree karaa biraatis wanta isin yaada wanta isin sammuu keessan qabe hunda waan beeku isin barsiisuudhaaf qophiidha. Wanti jalatti na gaafadhaan isiniin jedha. Akkasii guyyaa gaarii naaf qabaadha.